Sagantaa galataa yoo qabaatte achi ንግግር asirratti online irratti bakka deemtu ni min. Nagaa keessanii jabaatu. Namoonni hedduun gara Turkii deemaa jirta, maaltu biyya si geessee ka jettantu jirtu. Wanni biyya na geesseedha. Yookiin fira dubbisuu yookiin waa biraatiin hin dhufne. Asuma bilbila godhee paaspoortii kiyya fudhadhee gara Turkii deemuu kan dhufe, paaspoortii malee socho'uun hin danda'amu. Kanaaf galatoomaa, ulfaadhaa። የተወደዳችሁና የተከበራችሁ ውድ የኢትዮጵያ ልጆች እንዴት ናችሁ? ሁላችሁንም አመሰግናለሁ። Thank you። ወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ። አሁን የታመመው ሀላ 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 ሀላ። ይሄ ነው ሐኪም ቤት መሄድ ያለበት አሁን። Ammoo Mubaarak kana mana hakimii geessuudha malee. Wallahi. Welcome, baga nagaan dhufte. Hayya. Meeqa maaltu sitti dhagaa?